warri YouTube irratti nu daawwattan chaanalii keenya subscribe gochuudhaan like gochuudhaan akkasumas immoo yaada keessan commentii jalatti kaahuudhaan akkasumas nu waliin hojjechuu ni dandeettanii yoo fedhii nu waliin hojjechuu qabaattan immoo lakkoofsa bilbilaa dhaabbata Daminaa Tech duwwaa 969 70 irratti bilbiluu ni dandeessu. Ashama baga gara dhaabbata Daminaa Tech jalatti marsariitii digital marketing Turushoppitti nagaan dhuftan jenna. Warri YouTube irratti nu hordofaa jirtan yaa'u marii bareedaa kana yookaan immoo leenjii bareedaa kana daawwachaa chaanalii keenyas subscribe gochuudhaan yaada keessan immoo commentii jala kaahuudhaan like fi immoo share gochuudhaan nu jajjabeessaa jenna. Yaa'u gara marii keenyaatti dachaana jechuudha. Dan gara marii keenyaatti wayitii deebinu yaa'u leenjii fi gabaasa yaa'u viidiyoon keenyaadha. Leenjii gabaasa hojii fi gabaasa hojii Turushoppii kan ji'a Oktoobarii ilaalla. Yaa'u viidiyoo keenya har'aatiin tokkoffaa leenjii addaa haala barreeffama bareedaa faayilii waliin hidhuun websaayitii keenyatti hidhannee galii websaayitii keenyaa itti dabaluu baranna jechuudha. Kana jechuunis kanaan dura viidiyoo wal barsiisneen yookaan immoo leenjii wal barsiisneen amma advance godhaa jirtan jechuudha. Kanaan dura barreeffama qofa waliin barannee amma immoo faayila itti hiina jechuudha. PDF akkaataa itti hiinu wal barsiisne jechuudha. PDF'n websaayitii tokkoof baay'ee gumaacha olaanaa ta'e waan kennuuf jechuudha. Okay. Itti aansuun immoo haala qabatamaa hojii AdSense ilaalla jechuudha. Haala qabatamaa hojii AdSense ilaaluu jechuun mee hagam ani akka hooggansa Turushoppiitti hangam hojjedhee jira kan jedhu haala qabatama YouTube kiyya 2023 fi 2022 keessa haga hojjetaa ture isinitti agarsiisa jechuudha. So akkamitti achi gahuu dandeenye ka jedhullee waliin ilaalla jechuudha. Itti aansuun immoo yaa'u gabaasa hojii ji'a taree dhiifama gabaasa hojii ji'a taree waliin kan ilaallu ta'a jechuudha. Akkasumas immoo dhumarratti akkaataa hojii ji'a Noovembarii kan mari'annu ta'a jechuudha. Maal hojjechuu qabnaa, maal irratti xiyyeeffachuu qabnaa kan jedhu irratti xiyyeeffannaa jechuudha. So halduree armaan gadii guuttachuu qabna jechuudha. Akkamitti fakkeenyaaf galmi keenna jechuudha. Kan abbiyyaansi ji'a lama booda akka Euro 5,000 gahuudha. So akkamitti Euro 5,000 ji'atti hojjechuu akka dandeenyu ilaalla jechuudha. Kunis kana gochuuf immoo yaa'u haldureen guutamuu qabantu jiranii. Innis halduree armaan gadii guuttachuu qabna. Tokkoffaa halduree qarshii 5,000 Euro 5,000 ol hojjechuu keessatti wanni nu barbaachisu turtii websaayitii tokkooti. At least ji'a lama ji'a sadii websaayitiin tokko turuu qaba. Google irratti baay'inaan jaalatamaa ta'uu qaba. Lammaffaan immoo barruulee websaayitii irratti qophaa'u irratti hundaa'a. Barruu babbareedaa baay'inaan barreeffamuu qaba jechuudha. Inni sadaffaan yaa'u faayila amma isinii jechaa jiru yookaan immoo PDF websaayitii keenya irratti hidhuudha. Akkasumas dhumarratti immoo yaa'u gama kanaan fakkeenyummaan bara 2021 kaasee hanga 2023 hojjechaa oole kan waliin ilaallu ta'a jechuudha dhumarratti. Okay.
erga kana goone booda yaa'u akkaataa isaa sirriitti wal garsiisna jechuudha. So bu'uuruma kanaan mee jalqaba warri mute goone ammas mute nuuf godhaa. Fakkeenyaaf Zaakir faa warri mute goone mute godhaatii dhaggeeffadhaa. Mute godhaatii dhaggeeffadhaa. Kilaasiin erga dhumatee booda leenjiin erga dhumatee booda dhumarratti nu gara wanni kennaatti gara gaafiif deebii isiniif kennina jechuudha. Sanyiin faa mute godhii mute goone. Okay. Namoonni biroollee kan mute goone mute godha. Aywa. So mee haala yuuroon 5,000 ji'atti hojjetamaa gaafa jennu mee qabatamaan isinitti agarsiisu. Maaliif ani hojii websaayitii kanaa fi hojii AdSense irratti turtii dheeraa qaba. Ani 2000 fi websaayitii jalqabuun kiyya 2016 monetize godhadhee qarshii guddaa irraa nyaachuun jalqabuun kiyya immoo 2018-19 irraa kaaseeti gaafa haga 2023 dhumaatti 24 irratti yaa'u AdSense'n cufee ture. Gara waggaa 4 baay'ee hojjedhee ture jechuudha. Kan irratti yaa'u kan wanni naa ta'u testimony naa ta'u yaa'u Hasan Tube jechuudhaan Hasan MH Tube jechuudhaan yaa'u YouTube irratti Hasan MH Tube jettanii yoo YouTube irratti search gootan yookaan immoo even Google irratti search gootan haga hojjetaa ture sirriitti asirratti gara viidiyoo 170 lafa kaahee jira. As keessatti haga hojjechaa ture ifatti mul'isaa ture baay'ee ifatti akkaataa isaa ifatti garsiisaa ture. Kanneen keessaa viidiyoo tokko yoo as keessaa viidiyoo tokko fakkeenyaaf isa kana yoo kalaallu taate isa kanaan gara bara 2020 naannoo bara 2022 irratti in mul'ata mi screeniin ayyee ashi warri screeniin isinitti mul'anne ol deema gara olii deema gara olii ol deemame gara oyitii ol deemtan silkiidhaan fayyadamaa warri jirtan ol deemaatii ilaalaa mul'ataati sirriitti mul'ata. So amma hojii qabatamaa mute godhaa kaadara. Maaliif kana YouTube irratti waan fe'uu fi wayitii isin jidduudhaan seentan hawwataa ta'uu dhiisuu danda'a jechuudha. Ammas editiin irratti baay'istan hojiin irratti baay'istan jechuudha. So akka fakkeenyaatti websaayitiin kun bara 2022 keessatti hojjetaa ture. Akkuma argitan abdipress.com jedha websaayitiin kun jechuudha. So websaayitii kanarraa jechuudha guyyaa tokkoon akkuma argitan euro 372 hojjechuu danda'ee jira. Gan euro 100 amma kenna websaayitiin kenna baay'ee bareedaadha. Nutrishoppiin wanni isaan qate maalinni turtiidha. Turtii fi ammas hanqina nurratti mul'atuu fi malee yaa'u garas deemna ammas hojii qabatamaa isinitti agarsiisu jedheeti kana isinitti agarsiisaa jiru jechuudha. Euro 372 guyyaa tokkotti today so far mul'ata asirratti today so far hagan hojjedhee kaleessa ka jedhu san irratti immoo euro 74 hojjedhee page RPM'n akkuma asirratti argitan gara euro 898 page view kuma tokkoon euro 898 argachuu danda'ayu. Garuu euro 300 tana page view 415 qofaan argachaa kan turedha jechuudha. Okay, ammas viidiyoo dabalataallee asirratti isinitti haa mul'isu. Ammallee kan 5,000 hojjetaa ture jechuudha. Ammallee ishii Hasan sagaleen qulqullina hin qabu jira ni gala. Okay, ammallee kiyyamoo amma wanni isin bira na fakkaate malee ana biratti hin dhaga'amu? Hin dhaga'amami? Networkii keessanii. Viidiyoo tun harkaa beekan. Viidiyoon ol haxaa'i gara olii deemi ol jira viidiyoon iskiriiniin ol jiraati. Ol jira.
Iskiriiniin. Jechuun sagaleenis qulqulluu ture beekanii amma sagaleen nagaatti qulqulluudha gara. Ammallee qulqulleessinaa. Gara wanni itti aseennu. Laa qulqulluudha iyyuu. Warri kunillee yoo isin jalaa tare wanni irratti waan kaa'uuf YouTube irratti waan kaa'uuf yookaan bor yookaan iftaan sirriitti ilaaltan leenjii isaa jechuudha. Konnekshinii keessanillee ta'uu danda'a. Isinii galee YouTube irratti akka dheengaddaasan isinii kaa'a. Warri haaraa seentallee adaraa mute godhaa. Mute godhaa warri amma Zaakir Aliyyi Siraaj. Mute godhaati dhumarratti na gaafattu gaafii sa'aatii isinii kennaa. Dafnee haafit. Zaakir Siraaj mute godhi. Ayyee. Okay. Ayya. Ashi. So. Nuni aboo mute godhaa gaana mana. Okay. Okay then. Asitti adeebi'u. Ashi. Okay. Ammas asirratti akkuma okay. Ammallee mul'ata wanniin yaa presenting yaa sirriitti mul'ata. Ammas gama kanaanillee no CPC galii ol'aanaa irraa argachaa kan ture keessaa yoo ammas viidiyoo biraa yoo ilaalle tokko kunooti guyyaatti hanga yuuroo dhiifama kanarra immoo kana wayyaayyu guyyaatti hanga yuuroo 5,000 kan hojjechaa kan itti ture maaliif kana isinitti garsiisuu fi qabatama hojichaa akka sirriitti ilaaltaniif jechuudha. Qabatama hojii kana hagam hojjechuu dandeenya yoo garuu guyyaa tokkotti achi bira hin gahamu. Guyyaa tokkotti achi bira hin gahamu. Sabriidhaan waan sirreessanitti achi bira gahanii so qabatama hojii kanaa sirriitti isinitti haa mul'isu yaada jedhuun garana dhufe jechuudha. Okay. As biratti viidiyoo kana fakkeenyaaf yaa kunillee YouTube hiyya viidiyoo kana yoo ilaalle mul'atana fakkaate look guyyaa tokkotti yuuroo 409 hojjedhee jira jechuudha. Last 28 days ka jedhu akkuma ji'a tokko as keessa yoo ka sirriitti isinitti mul'atu kan ji'a tokko hanga yuuroo 5,000 hojjedhee jira jechuudha as keessaan. So kan hanga yuuroo 5,000 guyyaa tokkotti argitanii yuuroo 409 torbaan tokkotti immoo yuuroo 2,600 hojjechuu danda'eera jechuudha as keessaan. Baalaansii keessatti immoo yuuroo 2,722 argitanii. So kuni ka ta'ee websaayitiin kun turtiin websaayitii kana of course kan ture ta'ee okay dhiifama. Kan ture ta'ee turtiin websaayitii kana kan ture ta'ee laakiin barreeffama ijoolleen waliin hirmaatu gara 100 jiraniyyuu barreeffama baay'ee heddummeessee irratti barreessuu kiyyaanii jechuudha. Okay, mee amma immoo gara Turushoppiitti haadachaanu. Hojii Turushoppiitti haadachaanu. Hojii AdSense Turushoppiidhaan hojjetaa jirrutti haadachaanu. Okay. Gara na wayitii dhufnu ji'a taree jechuudha. Guyyaa 28 keessatti yuuroo 100 Turushoppiin haaraa websaayitiin kun haaraadha. Haaraa gara amma addisii monetize ta'e amma akka haaraatti qarshii hojjechuu jalqabee jechuudha. Ji'a tokko keessa akkuma argitan yuuroo 392 baalaansii hojii ji'a taree keessatti galfachuu dandeenyee jirra jechuudha. Laakiin hoo hanqina nurraa mul'atuun hanqina wayitii waliin hojjennu hanqina nurraa mul'atuun amma strike waan jedhantu jira. Strike amma fakkeenyaaf TikTok irratti illee hin dhufa. TikTok irratti illee ni dhufa yookaan YouTube irratti illee ni dhufa. Fakkeenyaaf strike yookaan immoo maal jedhama TikTok irratti na ibsime ka TikTok irratti maqaa isaa strike hin dhufu. Warningiin nutti dhufee jira jechuudha asirratti. Warningiin maalinni kan nutti dhufeef torbaan tokko hanga lamaatti aarsiin kenna yookaan immoo galiin kenna galii ji'a taree irraa gadi bu'a jechuudha. Torbaan tokko hanga lamaatti. Yoo jabaannee hojjennee yoo akkaataa leenjii kennaatti hojjenna ta'ee
akkasumas hundi kennayyuu at least torban kana keessatti guyyaatti poostii 5 hanga 10 website kennarratti yoo kan maxxansuu dandeenya. Okay. Ennuni ka mute ngoni. Mute godha dara warri haaraa seentanillee mute godha. Okay. Yeah. Ashi. Yoo kan maxxansuu dandeenya ta'e achi jabaannee yoo kan maxxansuu dandeenyu ta'e striking kun nurraa ka'a. Torban 2 qofaaf. Sababni strike kana policy center keessa seennee yoo kan ilaallu taate yookaan immoo ad serving limited kan nutti dhufe August 27 irratti jalqaba. Maal inni what can you do maal gochuu qabnaa asirratti kan jedhu tokkoffaa know your ad traffic kenna hubachuu source and site visitor kun jechuun maaliidhaan wal qabataa fakkeenyaaf ani walitti makeeti ka isinitti ergaa ture waliif ilaalaa gaafa jedhu jechuudha. Gani ijoolleen tokko VPN fa banattanii VPN hin banatinaa VPN wayitii waliif ilaaltan VPN hin banatinaa jedhee dadhabe. VPN si lama sadi email natti ergeeti isinii galee. Kanaafuu maal gochuudha kana booda waliif ilaalu hambisnee hundinuu poostii isee barreessinaan Google irratti ol baha. Google irratti ol baanaan sarraan website keessan ilaalamu guddaa ta'a. Website kiyya inni dura by the way jet hanga visitorii miliyoona 4 arga qaba. Maal ka jedhu website kun Aero Blog Hasan ka jedhu. Aero Blog Hasan jettanii kun wayitii jedhuyyuu akka search result itti as keessaan dhufa. Aero Blog Hasan ka jedhu kun isinii galee as keessaan. Kuni amma website yennu zamana dheeraadhaaf turedha. Barreeffama gara 10,000 ol qaba isinii galee. Gan barreeffama qabaachuu isaatiin search irratti callisee maqama wayiitiin wayitii ol baasu ol bahaa jechuudha isinii galee. Kanaafuu akkasitti ol baasuudhaan visitorii guddisuu dandeenya jechuudha. Inni lammaffaa ads website keessan irra dhufu never click your own ads. Ads keessan yookaan immoo beeksisa website keessan irratti dhufu click gochuu hin qabdan isin jechuudha. Inni sadaffaan irra deddeebiidhaan kan nu rakkisee avoid partnering with parties you don't trust. Nama dhaabbata amanamaa hin taane waliin hin hojjetin jedha. Kuni maal inni zirzirin isaa VPN dha. Virtual private network waan jedhamu jechuudha. Virtual private network gaafa bantanii waliif ilaaltan akkuma reefu isiniin jedhe kanama tokkootii miti kan miitan. Kanama tokkootii miti kan miitan. Ka dhuunfaa keessaniitii miti kan miitan. Ka walii galaati kan miitan jechuudha. Silaa striking kun dhufuu baate ji'a kanallee ani akka an karoorfadhetti ji'a kana ji'a tare euro 300 fi euro 300 fi 90 wayii hojjennee jira. Ji'a kana garuu guyyaa guyyaadhaan euro 100 hojjechaa deemnaa yaada jedhu qaba tureeyyu. Laakiinoo yaa'u AdSense'n akkuma dhaabbata kamittuu fraudi yookaan immoo waa achi barabbaruu hin jaalatu. VPN dhaan waa laaluun immoo achi barabbaruudha. Isinii kafalaara nasaa isinii kafalaara Google'n nasaa wayitii isinii kafalu akka barreeffama keessan irratti hundaa'uudhaan beeksisni babbareedaan yoo dhufe isinii galee beeksisa san irratti hundaa'ee galii isinii kennaadha. Share isinii godhaa jira. Silaa website namni hundinuu silaafittuu banachuu isaa hin hafu isinii galee. Kanaaf gama kanaan sirritti hubannoo argachuudhaa qabdu kan jedhuudha. VPN avoid VPN hanga waliif ilaaluun illee hin hambisaa jira. Waliif ilaalu jechuun gaafa waliif ilaalu hambisu amma hojiin keessan hojii dhuunfaa ta'a jechuudha. Dhuunfaa keessaniin website keessan page view website keessanii guddifattanii jechuudha. Eshi gama kanaan mee Google'n hangam revenue Google AdSense irraa haga argatee fi hangam haga kafale kan 2024 riipoortii haalaan. Bifama ijoollee.
Okay. Erga hagana jennee mee amma immoo erga hagana jennee mee amma immoo Google makanarratti Googlein AdSense irraa revenue yookaan immoo galii hagam argatee jira kan jedhu Google maa gaafannu. How much revenue jechuun galiidha. Does Google AdSense and Google Ads in 2024 irraa hagam argatee kan jedhu yoo ilaalle gabaasa isaaniitiin ni mul'ataami? Ni mul'ataami? Balleessi. Ayyaashee kuno bal'isaara. Ni mul'ata. Aywa. Look. Ni mul'ata. Ayyee amma na dhaggeeffadha asirratti. Look. Amma maal jedha asirratti? How much Googlein galii hagamii argatee hagam immoo kafalee jira ka jedhu gaafanne. Look, Google revenue from Google Ads in 2024 was approximately $269.94 billion. Doolaara biliyoona 269. Doolaara biliyoona 269 argatee jira jechuudha. 2024 qofarratti jechuudha. Kanarraa parsantii 60 eenyuuf kenneera warra websaayitii qabaniif warra YouTube qabaniif Googlein kafaleera jechuudha. Kana parsantii 60 yookaan 50 yoo goone jechuudha. 269 yookaan immoo 250 lamaan wayitii hirrumee qataa gara doolaara biliyoona 130 ol. 130 ol namoota websaayitii qabanii fi namoota YouTube qabaniif kafalee jira. Baay'inaan ka kafale warra baay'inaan ka kafale galii guddaa ka kafale warra websaayitii qabuuf. Baay'inaan ka kafale immoo warra YouTube'tiif. Maaliif warra websaayitii qabaniif baay'inaan kafale yoo jettanii mute godhaa. Mute godhaa warri mute godha. Galgalo mute godha. Mute godha. Okay, mute. Mute godhaa warri haraallee seentan adraa please mute. Okay. Mute godhanii mute yoo mute hin goone isin baasuu kiyya. Carraa guddaadha kuni. Okay. Mute godhi golgalo. Okay. Ashi. Yo. Yeah. Okay then. Yeah, block this. Remove. Ashi. Amma adachaan. Euro 260 doolaara biliyoona jedhe look. Biliyoona 269 Googlein qofti galii argateera. Googlein dhaabbanni Googlein galiin inni argate ka 2024 jechuu AdSense irraa qofa. Galii biyyoota hedduu walitti dabalamee kakanaatu caala baay'ee. Kakanaatu caalaa jechuudha. Nuti maal godhaa jirra? Kanarraa sheerii fudhachuuf deemaa jirra jechuudha. Sheerii waan Googlein hiraa jirurraa sheerii fudhachuuf deemaa jirra gaafa Google AdSense bannu jechuudha. Kana wayitii goonu asirratti Google AdSense isaarratti hagam haga argachuu dandeenyu kanaan durallee isinitti agarsiiseera. Ammallee ifatti isinii haa kaa'u asirratti. Asuma keessa Google AdSense jedhee search gootan jechuudha Google irratti. Achi Google AdSense ka jedhutti seenna. Google AdSense kunooti adsense.google.com ka jedhu kanatti wayitii seennu. Page view meeqaan hagam haga argannu as biraan nutti himti. Fakkeenyaaf gara gadii wayitii deemnu as biratti maal jedhaa? See how much you could earn with AdSense. Hagam AdSense waliin argachuu akka dandeettan ilaalaa jedha. As bira wayitii dhufnu fakkeenyaaf websaayitiin keenya baay'inaan isaa kaatagoriin isaa faayinaansiidha. Faayinaansii irra kaahee riijiniin keenya immoo Europe, Middle East, Africa waan ta'eef Afrikaa irra kaaha. Amma faayinaansii irratti ji'atti jechuudha. Ji'atti minimum nama
nama 50,000 arginu mul'ata misiritti. Nama 50,000 page view 50,000 jetti argannaan hanga your potential earning kenna hanga euro yookaan doolaara 2,500 jetti argachuu dandeenya jechuudha. Wayitii kana guddistan page view as biratti fakkeenyaaf 100,000 yoo goone kan ja'a asitti akkana wayitii goon kun asitti akkana guddataa deemaa jechuudha. Maximamiin yaa'u kan namni ja'a gara miliyoona 10ti. Namni maximumii page view miliyoona 10 argate euro yookaan doolaara 514 jetti argachuu danda'a. 10,000 page view 10,000 argachuun cimaadha. Miliyoona 10 argachuun cimaadha. Kana dhiisnee mee 50,000 yookaan immoo 100,000 yoo goone euro please mute godha. Erga hagana ilaallee nuti hoo Google AdSense kanarraa akkuma argitan kun Google AdSense ti. Google AdSense kanarraa hangam argannee kan jedhu yoo ilaalle yaw sign in godheeti isinitti agarsiisna jechuu as keessaan euro 392 argachuu dandeenyeerra jiru kunoo baalaansii kennatti nu seeneera. Kun baalaansii kennatti ka seene kun kafaltiin isaa yoom kafalama jechuudha. Yoom baalaansii kana keessaa bahee gara akkaawuntii kennatti seenuu jalqabaa amma Noovembariin 2 yookaan 3 gaafa guyyaa 20 booda akkaawuntii keessanitti isinii seenuu jalqabaa jechuudha. Minimum at least payment haaraa waan ta'eef minimum euro 5 irraa kaasee warroota hojjettan percent maaliif akkuma reefu isinitti agarsiiseen asitti revenue miliyoona biliyoona 269 kana percentii 50 namootaaf warra publisherootaaf hira jechuudha as keessaan jechuudha. So advertising revenue sirriitti nu kaa'e. Kanaaf kanammoo percentii 50 nu dhaqqabaa jechuudha haga hojjennee jechuudha. Okay, erga hagana jennee mee hojii ji'a taree maal fakkaata ture kan jedhu waliif ilaallu jechuudha. Last monthidha websaayitoonni. Okay, as bira deemnee amma Oktoobarii last month ta'ee jira. Last month irra kenna jechuudha ji'a taree. Hojii ji'a taree jechuudha. So reportii kenna ilaalla. Wayitii reportii kenna ilaallu websaayitiin nu jalatti baname tokkoffaarra kan jiru bokkuudha. Bokkuun turtii qaba. Barreeffama hedduu barreessee jira. Wanniin isaallee baay'ee guddaadha. bokkuu.trushop.com kun euro 116 hojjetee jira. Euro 116 wayitii hojjetu page view isaa garuu nama 990 jechuudha as keessaan. Wanni sirriitti isinitti isiniif haasa'eessu as keessatti. Okay. Baay'ee kana sirriitti ifatti isinitti agarsiisaa jiruu fi maaliif hojii keessan akka jabeessitanii hojjettanii fi kana booda maaliif kan euro 5,000 euro 6,000 hanga 10,000 akka hojjetamu isinitti agarsiiseef galii kenna akka ol kaasnuuf jechuudha. Isinii galee as keessaan. Itti aansee yaa'u Trushop ka websaayitii ji'a tare keessa ka hojjete lammaffaarra kan jiru kunis euro 39 hojjetee jira. Sadaffaarra kan jiru Eiboodha. Eiboo yookaan Eiboo Trushop websaayitii Jundiiti. Euro 35 hojjetee jira. Dan itti aansuudhaan immoo Mooteeki euro 21 hojjetee jira. Itti aansuun immoo Naasiri euro 18 hojjetee jira. Achii Maliyaadha euro 16 hojjetee jirti. Akkasumas Shaabuudha euro 11 hojjetee jira. Akkasumas Hasan Trushop ka Hasan jechuudha euro 11 hojjetee jira. Maammee Trushop ammas maammeen illee nama 779 euro 10 hojjetee jira jechuudha. Gaan yaa'u gatiin websaayitii tokko akka carraatti ta'ee akkaataa barreeffama isaanii irratti hundaa'uudhaan ta'uu danda'a, biyyaan ta'uu danda'a. Ammas Googiliin wayitii beeksisa isin websaayitii keessan irratti maxxansu wanni keessan irratti hundaa'a jechuudha. So akkanatti haala kanaan akkasitti wanni ta'ee jira jechuudha. So kafaltii ji'a kanaa eenyufaatu argata jechuudha. Amma Ahmad irraa kaasee ka jirtan ka gara gadii jirtani kafaltiin keessan ji'a itti aanutti darba jechuudha. Minimum euro 4 euro 5 hojjechuu waan qabdaniif
Kanaafuu kafaltii kanarratti ennufaatu kafaltiin amma ennufaadhaaf dhaqqaba jechuudha. Eesoo irraa jalqabee eesoo Turushop akkasumas Obsaa Turushop, Alex Turushop, Humneessaa Turushop, Maammee Turushop, Hasan Turushop, Maliyaa, Naasir, Muhteek, Eiboo fi Turushopii fi Bokkuun kunniin kan kafaltii keessa seenan ta'a. Kasanii gadi jirtan immoo ji'a itti aanutti minimum yuuroon keessan yuuroo 5 gaafa gahu yuuroo amma ji'a itti aanutti at least yuuroo 10 seenuun isaa naaf jedhee yaadaa gen minimum ji'a yuuroo 5 wayitii gahu isin dhaqqabaa jechuu kafaltiin keessan asirraa kaasee ka jirtan. Okay, amma hagana erga jennee booda maaltu galii websaayitii kennaa nuuf guddisaa ka jedhutti immoo haasennu. Kanatti wayitii seennu video haga amma seensa wanni kenna dhumarratti gara gabaasa kennallee ilaallee jirra. Amma immoo maaltu websaayitii kenna galii websaayitii kennaa sirriitti nu guddisaa ka jedhu halaallu. Kun jechuunis akkuma reefu isinitti agarsiise YouTube kiyya ka durii irratti isinuu seentanii ilaaluu dandeettanii Hasan MH Tube jettanii yuuroo 5,000 yuuroo 6,000 ji'atti akkamitti hojjechaa ture kan jedhu wayitii ilaaltan. CPC jechuun page RPM'n kiyya hanga yuuroo 800 ol ka'eeti. Page RPM'n hanga yuuroo 800 ol ka'eera. Page RPM'n jechuudha. CPC'n immoo hanga okay, high CPC then high CPC jedhee kunoo AdSense keessatti. Okay, how to earn. Kummaaf 25 CPC boost earning maximize your CPC ka jiru fakkeenyaaf kanallee yoo ilaalle video hedduu hojjedheeraan baay'ee ji'aan hojjedhaan video dur keessattuu zamana durii Eeboon beekana fakkaate jundiin si hordofee jira naan jedhe as keessatti video hedduu hojjedheera video 100 fi waa'ee websaayitii kana video 100 fi 70 ol hojjedhee jira kaasirra jiran. Isin galee kuno amma fakkeenyaaf afaan Oromootiin high CPC AdSense jedhee video hojjedhee as keessa kaahee jira 2023 keessa waan argataa ture as keessa kaahee. Look amma page RPM'n gaafas argataa ture meeqa jedhaa 143. Page view 300 qofaan meeqa argadhe yuuroo 43 argadhe. CPC'n kiyya yuuroo 1 oli gaafas jechuudha. Maal faadha kun as keessaan akkasitti lafa kaahee akkamitti akka hojjetamu CPC kenna akkamitti akka guddisnu sirriitti lafa kaahee asiin isinitti agarsiisaa ture jechuudha. Even amma page view'dhaan websaayitii kiyya isa duriirra Turushopiitu caala. Wanni Turushopii hanqate maalinni tokkoffaa umriidha. Umriin isaa agasmara dheeraa miti. Lammaffaan immoo websaayitoonni Turushopii jalatti banaman kun amma websaayitii kiyya akkuma argitan websaayitoota adda addaa hedduu banee ture as jalatti. Then websaayitoota kanarraa wanni adda isa godhu maalinni namoonni websaayitii kanarratti hirmaatan hedduun isaanii faayila PDF websaayitii isaanii irratti fe'aa turanii jechuudha. So kanaafuu barreeffama gaarii waliin PDF akkamitti feena kan jedhu viidiyoo gara koorsii kenna yookaan immoo boqonnaa kenna lammaffaatti seenna jechuudha. Boqonnaa kenna lammaffaatti seenna jechuudha. Amma kanarraa ofirraa dhaabe jechuu asitti. Erga hagana jenne booda mee amma immoo akkamiin website barreeffama kenna irratti websaayitii kenna irratti barreeffamaa fi faayilii walitti hidhuudhaan websaayitii kenna irratti maxxansinaa kan jedhu haa ilaalu. Viidiyoo dabarsine irratti barreeffamoota CPC'n isaanii galiin isaanii ol aanaa ta'e keessaa tokko barreeffama seeraati yookaan immoo barreeffama wanniiti jennee jirra. Barreeffamni seeraa wanni gaariin isaa maali yoo naan jettan PDF seeraa baay'inaan argachuu ni dandeessan jechuudha. Baay'inaan argachuu ni dandeessan jechuudha. Kana argachuuf jalqaba irratti
wanni jalqaba gootan maalinni Google keessa seentanii Lawyer Hassan MH Maha firm jettanii Lawyer Hassan yookaan immoo Abukaatoo Hassan MH firm dhaabbata Abukaatoo Hassan jettanii search gootan jechuudha. lawyerhassan.org ka jedhu isinii dhufaas biraan https Lawyer Hassan MH firm jettanii Lawyer Hassan Google irratti Lawyer Hassan MH firm jettanii search gootan jechuudha. Baay'ee websaayitii PDF hedduu qabudha. Asirraa jalqaba maal goonaa PDF adda addaa buufanna jechuudha. Jalqaba as keessa seenne Lawyer Hassan MH firm ka jedhu kana keessa search gooneeti ka seennu jechuudha. Google irraan jechuudha. So Lawyer Hassan MH firmiin akkana isinii dhufa. Yaa websaayitichi kana fakkaata. Afaan Oromootiin afaan Amaariffaatiin qaba. Kun ka dhuunfaa kiyyaati. AdSense illee ittiin maaliifi kan galii irraa argachuuf osoo hin taane dhaabbummaadhaan kan dhaabbata dhuunfaa kiyyaa akka ta'uuf waan barbaadeef kan tajaajila abukaatummaa itti kennu namni akka irraa hubatuuf waan barbaadeef malee galii uumuudhaaf kan websaayitii kana banee miti jechuudha. So isin hoo maal argachuu dandeettan asirraa seerota argachuu dandeettan. Akkuma argitan as keessa Lawyer Hassan MH firmii keessa dureetu jira, abaawotii jira, sarviisii jira. Wanni nuti barbaannu barreeffama waan ta'eef PDF waan ta'eef publicationii keessa seentanii laws ka jedhu jira yookaan blog ka jedhu keessallee argachuu dandeettan yookaan laws ka jedhu keessa Ethiopian laws ka jedhu tweetan jechuudha yookaan immoo blogii keessallee ni argattan as keessaan kunoo amma seerota Itoophiyaa asii arganna jechuudha. Fakkeenyaaf as keessa amma jalqaba irratti Constitution download all FDRI and the regional state Constitution in PDF jedha. Heera mootummaa federaalaa fi heera biyyoota naannolee asii download godhadhaa jedha. Kana tuyinee asitti seenne jechuudha. Asirraa heerota kanniin buufanna download godhanna jechuudha. Kun sirriitti hojjetamuudhaa qaba. Hundi keessanuu faayila PDF adda addaa hojjechuudhaa qabdan, irratti fe'uudhaa qabdan. Maaliif websaayitii keessan akkaan ol baasa. Tokkoffaa sababni akkaan ol baasu keessaa inni tokko maalinni baay'inaan Itoophiyaa keessatti Google irratti wanti search godhamu keessaa inni tokko guddaan seerota jechuudha. Seera yookaan immoo heerota jechuudha. Heera mootummaa ta'ee seerota yookaan immoo proclamationii ta'ee labsiilee kanneen baay'ee Itoophiyaa keessatti search godhamu. Okay. Injiraamiyaan. Injiraami ijoollee. Ni dhagahama. Okay. Okay, okay, then amma kuno asbira Lawyer Hassan MH firm jedhee as keessa seene. As keessatti fakkeenyaaf kuno FDRI Democratic Republic of Ethiopia heera mootummaa federaalaa download here jedhaan download godhadha jechuu asiin. PDF ilee kanniin download godhadha jechuudha jalqaba irratti. Ammas Oromiyaa Regional State heera mootummaa naannoo Oromiyaa ammallee download godhadha asiin. Kun asiin naaseenti yaw PDFin akkanatti load godhee haga dhumatutti eegaanii achi download gootan jechuudha. Ammallee gara asitti deebitan. Eessatti Lawyer Hassan MH firmitti gara olii seentanii silkiidhaan meenuu tuyxanii warri silkii illee jechuudha. Publicationii keessa blogii keessa yookaan immoo laws kan jedhu keessa blogii keessa tuyxan jechuudha. Blogii keessaan argitan warri silkiidha. Warri silkiidha akkamii argatan jedhee ammallee irra deebi'aa publicationii keessa seentanii blogii tuyxan. Warri kompiitaraan fayyadamtan immoo laws tuyxanii Itoophiyaan laws ka jedhu kana keessa buufattan jechuudha. Fakkeenyaaf kunooti amma heera mootummaa naannoo Oromiyaati ammallee download godhadhaasiin kanallee PDF bakka tokkotti lafa kaahaa download godhaa kanas ammas kun immoo Constitution of Federal Democratic Republic of Ethiopia dha heera mootummaa naannoo federaalaati kanallee download godhadhaa ammas kabiraa immoo gara duubaa deebi'ee PDF meeqa qabaas keessaa
11 qaba. Amhara Regional State ka jedhu kanallee download godhadha. Akkasumas Tigray Regional State ka ennu ka naannoo Tigray kana ennu ammas kan Affaar ka jedhu kanniin download godhadha jechuudha. Akkanatti download godhadha jechuudha. Haala kanaan download godhadha akkanatti download godhadha jechuudha. Akkasitti yaa bakka tokkotti akkanatti download godhadha ammas kanallee haala kanaan download erga gootanii booda garam deemtu gara website keessanii deemtu jechuudha. Gara website keessanii deemtu jechuudha. Amma fakkeenyaaf an gara website makiyyaatti haa seenu fakkeenyaaf haslow.trushop.com ka jedhu. Amma haslow.trushop amma ilaa asirratti wanni gaariin maali ifa ka isinii godhu. Fakkeenyaaf haslow.trushop jedhee jechaan Google irratti yoo search godhee ol baha. Keessanillee check godha. Check godha jechuun Googlein website kiyya jaalatee ol baasee jira kuno haslow.trushop jedhee jecha kana qofatti galchee malee linkiidhaan search gooneemi argitanii. So websitein kiyya websitein Trushop jalatti banadhe jechuudha. Ol baha. Achi kana tweetan jechuudha. Asiin tweetan. Share hin goone waan goone gan yaw website kana bargita haaraa bane ani yaw dhimma barruulee seeraa irratti maxxansuudhaaf bane gizee waan arganneef baay'inaan irratti maxxansine jechuudha. As erga seenee booda maal godhaa dan nu dashboardii kiyyatti seene jechuudha. WP jedhee admin ka jedhu kun yaw wanni garamitti isin geessa WP hir'isu admin ka jedhu gara website keessanii dashboardii keessanii isin geessa jechuudha. Login page keessanitti isin geessa. Mute godhaa warri mute hin goone. Mute godhaa. Please mute godhaa. Wandimu haga amma nagaa ture mute godhaa ayyee. Then yaw gaafa buutuun verification isinitti dhufuu danda'a. Okay, dhiifamas bira. Yeah. Gaafa boot verification isinitti dhufuu danda'a yaa bootii isaa galfadhaati achi haala kanaan username keessanii fi password akkanatti galfattan jechuudha. So erga kana goone booda jalqabarratti erga galfanne booda gen maal barreessuudhaa qabna ChatGPT yookaan immoo Gemini fayyadamnee barreeffama qopheeffachuu qabna. Barreeffamni isin nuti qopheeffannu kamaaliiti faayilii bichaa miti kahiinu jedheeraami. Gemini bira deemnee yookaan immoo AI tokko bira deemnee barreeffama qopheeffanna. Fakkeenyaaf an ChatGPT jaaladha. ChatGPT seenee waa'ee heera mootummaa federaalaa afaan Oromoodhaan naa barreessi jechuu ni danda'a as keessaan. Afaan Ingiliffaan illee barreeffachuu dandeettan. Mee afaan Oromoodhaan naa barreessi jedhaan waa'ee heera mootummaa federaala Itoophiyaa akkana godhee F3 constitution then constitution barreeffama dheeraa naaf barreessi. Barreeffama dheeraa dheeraa ka jedhu dheeraa jedhee dheeraa. Okay, kanaan durallee leenjii fudhannee akkaataa barreeffamatti qopheeffannu irra deddeebiidhaan kan qopheessinuuf sirriitti akka isinii galuuf dheeraa naaf qopheessi. Mute godha naaf barreessi jedhaan akkanatti isinii galee then send godha jechuudha ChatGPTdhaan. Even ChatGPTin silkii irratti immoo wanniidhaanuu isinii barreessiti kunoo afaan Oromoodhaan naa barreessu jalqabde waa'ee heera mootummaa federaalaa dimokiraatawaa Itoophiyaa jettee kunoo barreeffama. Mute godhaa jennaan okay. Barreeffama waa'ee heera mootummaa federaalaa dimokiraatawaa Riippaabilika Itoophiyaa naaf barreessi jedhee ChatGPT gaafadhee barreeffama akkanaa naaf kenniteerti. So wanni amma ijoolleen teenya maal dogoggoraa jirti kana guutuu akkuma isinii barreessiteen kana guutuu copy kaastee akkuma jiruun copy kaastee add title bakka jedhu irratti ijoolleen galchitanii jirtan kun dogoggora cimaa dogoggora website keessa akkaan isin jala ajjeesu keessaa isa tokko jechuudha. Jalqaboonni copy kaastan isa kamii yoo jenne isii tan argitanii waa'ee heera mootummaa federaalaa
Dimokiraatawaa Itoophiyaa ka jettu yookaan immoo waa'ee taayitilii jedhee gubbaarra ka jiru isii tan kophaa kaastan kooppii kaastan isii tan kooppii kaastanii garana deemtanii gara weebsaayitii keessanii deemtanii dan niw ka jettu tuyinee poostii keessa seennaa jechuudha bakka poost jettutti tuyina ida'uu kana tuyinee jechuudha. Dan poostii keessa seennee as keessatti isii kana tuyinaa jechuudha haala kanaan achi yaa'u poostiin naa dhufaa bakka kuni taayitiliidha. Taayitilii jechuun waa'ee namni sun dubbisuuf deemu isinii galee fakkeenyaaf kitaaba akkanaa yookaan barreeffama akkanaa yookaan amma fakkeenyaaf saayinsii naannoo kutaa 8ffaa akka jedhan san ifa isinii galee asirratti ijoollee. Kanaafuu okay ishii ammas gara naa dhufu. Dhiifama. Then as biraa dhufu. Then akkuma reefu isiniin jedhe waa'ee heera mootummaa tajettu tun kophaa kooppii kaati tun acheessa deemna add post jenneerraa mireefu add title nuun jette as keessatti. Title jechuun ijoo jechuudha as keessatti ijoo as keessaan kenna jechuudha asitti. Ijoo kenna as keessa kenna jechuudha. Itti aansinee garana dhufuudhaan immoo yaa'u barreeffama kana asirraa kaasnee seensa ka jedhu irraa osoo hin taane as biraa kaasnee asirraa kaasnee akkanatti kooppii kaasnee hundayyuu as hagaachi haga dhumaatti akkanatti marayyuu filannee haga dhumaatti haga xumura haga jedhutti achi then me hagaasii heerri kun barbaachise ka jedhullee yaa'u hagaasii sabni guddaa Itoophiyaa kan biyya hedduu taatee nagaa qabajuu hundaa'uu fi seera barbaachisa maali jedha. Okay, akkanatti kooppii kaasne jechuudha. Kooppii kaasne yaa waan ma'anaa hin qabne isin edit gochuu dandeettan jechuudha as keessaan. Garana deemnee as keessatti. Look kuni taayitiliidha. As keessa akka hin maxxansine. Look amma fakkeenyaaf as keessatti osoo maxxansee kun as keessa osoo maxxansee akkana ta'a. Isin as keessatti hin maxxanfamu. As keessatti isin galee bakka kana jechuudha. Yookaan takka as keessatti inni interweetii goonuun jala dhufa jechuudha akkanatti. Isinii galee. So akkanatti waa'ee heera mootummaa erga barreessinee kaanee fixnee booda jala gara dhumaarratti deemne dhumarra wayya faayiliin bakka itti hidhamu maaliif heerri barbaachisee bakka jedhu kana as biratti download PDF jennee asitti PDF hidhuudhaaf ka dhufneef akkasiimi download PDF jennee akkanatti erga barreessinee booda erga barreessinee booda ida'uu tana tuqna. Ida'uu tana tuyneetiin bakka sarchii keessa faayil jennaan argitanii kunooti faayiliin dhufe faayiliidha akka itti hidhuudhaaf deemaa jiru kana wayitii irra tuynu asitti nuu galchiti achi wayitii as nuu galchitu maal goona as bira deemne upload jennee reefu maal buufanneerra jenni heera buufanneerra. Seerota PDF buufanneerraa eenyurraa lawyer.hasan.org ka jedhurraa as keessaa kan akkanatti itti naqna jechuu asiin kunoo amma wanni ta'aa jira jechuu wanni addaa hin jiru akkuma kanaan dura suuraa itti naqxan kunooti heerri seenne ammallee as biratti faayilii keessa seenuudhaan ammallee faayilii kan 2-3 itti hidhuu dandeettan wanni barreeffama tokko keessa PDF tokkollee hidhachuu dandeettanii PDF 10 illee hidhachuu ni dandeessan jechuudha. So ammallee irra deebitanii as bira upload jettaniini amma FDL constitution hidhee jira. Then heera mootummaa naannoo Oromiyaa illee akkanatti hidhaa. Achi seerota jiran haala kanaan hidhaa jechuudha. Okay. Barreeffamni tokko gaariidha kan jedhamu waan gurguddaa 3 gaafa qabaateedha Google jalatti kan jaalatamu. Tokkoffaa keywordii waan jedhamu jira. Keywordii jechuun focus keywordii yookaan immoo jechama barreeffamichaa, jechama addaa. Jechama kanaan gaafa search isin godhaman tan akka Googlein ol isin baasu. Fakkeenyaaf jechamni isin fayyadamtan websaayitiidhaan adda ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf ani maal jedhee fayyadama jechama kanaaf fakkeenyaaf as keessaan waa'ee heera mootummaa federaalaa kan jedhu jechama kana fayyadamuu danda'a. Isin immoo mootummaa federaalaa dimokiraatawaa Itoophiyaa jettaniif jechama fayyadamuu dandeettan.
keywordii naa kenni jechuu ni dandeettan. As keessatti asillee deebitanii ChatGPT-dhaan isinii galee ChatGPT-dhaan give me yookaan immoo give me focus keyword yookaan immoo keywordii naa kenni jechuu ni dandeettan. Keywordii bareedaa akka isinii kennituuf. Focus keywordin kun F3 constitution kun baay'ee isinii kenniti. Isinii galee heera adda keywordii fakkeenyaaf tokko kana fayyadamuu danda'a, tokko immoo kana fayyadamuu danda'a. Kanaafuu amma ani kana haa fayyadamu fakkeenyaaf shiidan heera mootummaa federaalaa kun Itoophiyaa kana haa fayyadamu. Shiidan tana haa fayyadamu. Isii tana as keessaan fuudha. Eessa seenti? Paragraafii yookaan immoo paragraafiin maal jedhama kun ijoollee? Paragraafiin afaan Oromoodhaan natti himame. Rakkoon qabuuf godha. Warra Ingilleetu jira. Paragraafiin natti hima afaan Oromoodhaan amma na jalaa baddeeti. Raamis ammiitu godha. Amma keewwata jalqaba irratti keewwata jalqabaa keessa kiiwardiin sun jiraachuu qaba. Kunooti kiiwardiin asin naaseeneera. Yoo hin jiraanne heerri mootummaa federaalaa dimokiraatawaa kuno hagaasii Itoophiyaa hagaasii kana fudhachuu danda'a. Isii tana kooppii kaafadha. Yookaan immoo isii kanallee fayyadamuu danda'a. F3 constitution ka jedhu jechuu akka fedhii keessaniiti. Amma advance godhaa jirraami xiqqoo dabalaa jirti kilaasii kenna tareerraa ammoo akkasii mannichi barreeffamni barumsi illee akkasii bara. Advance taara isini guddataara bar akkasii aywa kanaafuu waitii waa hojjetan garuu in sodaatina dhiifama sabira kaayis okay in sodaatina akkuma ta'ettu barreeffamaa fi faayilii ittiidha garuu advance aan isin barsiisa advanceicha isin galee isin barreeffama barreessitaniimi faayila ittiitaniimi yoo feetan keywordii filattanii maaliif itti aansitanii filachuu dandeettan. Haa ta'u malee har'aa fi boruu keessattuu erga viidiyoo YouTube ilaaltaniin booda barreeffamicha akkaataa wanniitiin keywordiitiin babbareechitanii wanni gochuudhaa qabdanii jechuudha. So fakkeenyaaf heera mootummaa ka jedhu filachuu danda'a. Fakkeenyaaf heera mootummaa ka jedhu isa kan jecha matana jechuudha. Jecha matana fudhadhe. Jechamni kun eessa fa'aa seenaa taayitilii irratti. Headingii irratti. Headingii jechuun kun ijoo amma kun seensarraa aanee ijoon lammaffaa maalummaa heera mootummaa jedha. Achi uumama heera mootummaa jedha akkana argitanii. Uumama heera mootummaa jedha akkanatti seensistan jechuudha. So keewwata jalqabaa dhumarratti wanni nuti galchinu tokko jira. Maalinni suuraa imeejii as keessattuu imeejii filan imeej jennaan. Dhiifama. Okay, maaliif akkana naan jedhe ol postitti gaafa akkana argitanii editoo itti godhaa jirtanuu gara duubaa gaafa isin jalaa deebi'ee maal gootan ammallee daashboorditti gaafa isin jalaa deebi'ee ol postii keessa seentanii akkanatti bakka post jettu tana seentanii ol postii keessa seentanii achi kuno draaftii keessa isinii ta'a as keessaan. Draft jedhee isinii ta'a waa'ee heera mootummaa ka jedhu kan wayitii irra tuwitan irra deebi'ee dhufa jechuu akkanatti. Irra deebi'ee dhufa then restore backup jettaniini achi gara waan jalqabdanirraa gara akkasitti isin deebisa. As bira deemnee isiniin jedhe dhumarratti as biratti imeejii suuraa qofa galchine jechuu asitti. Suuraa qabaachuun barreeffama tokko akka Google biratti baay'ee jaalatamaa ta'u taasisa. Suuraa kanaan wal qabatee illee uumuu dandeettan ChatGPT irratti yoosuu isinii uumti isinii galee as biratti yoo fedhe create yookaan immoo suuraa naa uumi jechuu ni dandeettan. Create Ingiliffaan ajajuu jaaladha saniif create feature image for the blog jedhaanii akkanatti achi suuraa akkana naa uumti isiinuu ChatGPT suuraa naaf uumti. Yoo fedhe immoo yoo isin eeggadhu sabriin qabuu yoo ka jettan immoo miidiyaa laayibrarii irra suuraalee keessantu jira. Gara gadii deemtanii kunooti suuraalee keessan kan feetan akkanatti filattanii jechuu akkasitti. Achi hoo ila as keessa bakka akka hin dogoggorre maalinni akkana galchitaniimi
yoo dandeettan alternative text bakka jettu tanatti alt irratti. Kun advance warra advance godhaniif kana barsiisaa jira. Warri kaan image galchinaan nu nga'a. Gan warri advance gootan immoo dabalata immoo dabalata gochuu barbaadan immoo bakka alternative text ga jedhu kanarratti keyword reefu filattan san asitti galchitanii jechuu dhiifama. Kana miti keyword naan filadhe. Keyword naan filadhe heera mootummaa federaala Itoophiyaa as keessatti galchaa jechuu as keessatti galcha. Argitanii? Dan akkana erga gootanii booda suuraa galchee jira. Dan bakka post jettu tana tuqa jechuudha. Bakka post jettu tana tuqeetiin achi set feature image ka jedhu kana tuqaa jechuudha. Yoo suuraa naa uumte kun naa uumteerti. Aga tokko xiqqoo mata si hafe. Dhiifama. Dhiifama tinni naan jedhe. So as keessatti feature image haga dhufutti eegnu. As biratti immoo jala bu'ee ammallee slug bakka jettu tana slug ka jettu tana isii tana tuqee ammas keyword kiyya keyword reefu filadhe kun soo dhiifama keyword reefu filadhe kunis heera mootummaa federaala Itoophiyaa ka jettu tana asitti naqaa jechuu as keessatti dhiifama kana jalqaba irraa kaasu kan irraa kaasee akkasitti heera mootummaa federaalaa ka jettu tana galchaa jechuudha. Keywordin kiyya asitti illee seente achiyoo jala deemee as keessatti kanaan durallee screenshot dhaabeera. Okay galato no godhaa jira. Ashi ammas amma reefu kaataagooriin kun kaataagorii maaliiti? Wow bahee jiraan ijoollee jira. Okay bahee jira jechuu argite. Fayyimi ankeetan. Aywa. Okay. Screen share isin yaa godhu. Amma screen mul'achuu isaanitti himtanii yaa. Okay. Mul'ataami screen. Mul'ataami ijoollee. Ashi. So maalirra dhaabne image uumuu irratti dhaabne. Okay dhiifama. Ashi. Suuraa uumuu irratti dhaabne ChatGPT-dhaan jechuudha. So kuno suuraa naa uumteerti. Kana download godhadha jechuudha tana. Kan erga download godhadhee booda achi feature image keessa seenee feature image ka jedhu keessa seenee as keessatti upload godhaa. Achi select file jedhaani faayilli kun maal inni suuraadha. Isa kana filadhaa jechuudha. Wayitii kun seenu yaa feature image jechuun wayitii barreeffamni tokko maxxanfamu suuraa gubbaarratti taa'u jechuudha. Fakkeenyaaf kun amma websaayitii kiyyatti yaadachaa ammallee websaayitii kiyya keessa bloogii keessa yoo seentan lawyer.hasan.org keessa bloogii keessa yoo seentan as keessatti kuno amma kun feature image qabu hin bareedu akkaataan taa'umsi isaa argitanii kunniinoo suuraa alaabaa Itoophiyaa akka qaban kunniin mul'ataami kunniin amma feature image qaban jechuudha. Feature image jechuun suuraa gubbaarratti taa'u. Suuraa share wayitii gootan dhufu jechuudha. Isin galee. Kanaafuu as keessa seentanii ashi as keessa seentanii yaa feature image kana set feature image jennaan jechuudha. Kana ChatGPT ka jedhu kana title isaa irraa kaasee ashi set feature image jedhaan jechuudha. Akkana naa seente. Ishi kaataagoriin yookaan immoo kaataagorii jechuun maal afaan Oromootiin? Maddabii. Middibii yookaan garee yookaan immoo barreeffamni kun waa'ee maaliiti? Waa'ee seeraatiini? Caasaa jechuudha. Caasaan isaa maal keessa ramadama? Waa'ee seeraati bar. Akkasiimi? Barreeffamni kun. Ramaddiidha. Ramaddiin isaa waa'ee seeraati mi ka barreessini? Waa'ee seeraati. Kaataagorii seera jedhu asitti uumnaaf jechuudha. Si'a tokko qofa uumna as keessatti noo badha sirritti. Si'a tokko qofa uumna. Jalqa yoo hin jiraanne innu fakkeenyaaf an kanaan dura uumee jira. Loos blog jedha kunooti. Seera jedhee. Yoo mute godha. Inni kana dhabsiisaa jiru. Mute. Baay'ee salphaadha. Advance godhaa waan jirruu fi waan dhibu fakkaata malee
poostii gochuun baay'ee salphaadha baay'ee asirratti hubannoo akka argattan isinii galee. So loos blog keessatti kaataagorii uumaaf yookaan immoo yoo feetan immoo akkana kaataagorii uumtan jechuudha. As keessaan kunuun fakkeenyaaf seerota barruulee seeraa jedhee isinii galee amma barruulee seeraa erga barreeffamni kun barruulee seeraati. Erga barruulee seeraa takka wayitii uumu add kaataagorii kan jedhee tuqaa barruulee seeraa jedhee asitti new category name kan jedhu as tuqaa then add category jedhaan. Amma parent category jechuun barruuleen seeraa kun maal keessatti siifaa taa'uu jechuudha. Fakkeenyaaf category adda addaa jira. Business category jira, expert akkuma website keessanii adda isinii galee as keessaan. Amma loos blog kan jedhu keessa yoo akkanaaf taa'u barbaade akkana godheetiin kana tuqee parent category haadhoo caaseeffama kam jalatti loos blog jalatti godheetiin yookaan immoo ofii keessanii uumtanii akkanatti aadi jettanii jechuudha. Kana booda barreeffama afaan Oromoodhaan yoo uumtan barruulee seeraa jecha uumaa hin ooltan. Maal gochuudha? Asuma deemtanii isimatana click gochuudha. Kanan durallee viidiyoo hojjedheera viidiyoo sanillee sirriitti ilaalaa. Kunoo kanneen clickii gochuudha qofaa jechuudha. Erga kana godhee booda eessa deemaa waan biraa hin godhu waan maraa fixee jira as keessa bargit ganaadha. Kilaasiitti aanutti immoo akkaataa liinkii keessoo fi liinkii alaa waan jedhamu jira. Isallee akkaataa itti nu barannaa. Ammaaf garuu barreeffama qopheessinee suuraa itti galchinee achi PDF'n websaayitii keessaniif baay'ee murteessaa waan ta'eef PDF itti hiinee achiin booda publish goonaa jechuudha. Yoo xiqqaate barreeffamni illee haa gabaabbatu PDF matti fe'adhaa amma booda isin gal PDF dhuun baay'ee salphaadha. Baay'ee salphaadha jechuudha. Leenjiin kenna har'aa kana fakkaataa. Yoo haala kanaan jabaannee ka hojjennu taate yaa'u euro 5,000 miti. Amma look euro 5,000 kan jedhee page view euro 5,000 kanaan dura wayitii aan hojjedhu ka isinitti garsiise page view baay'ee xiqqaadhaan. Page view isaa baay'ee xiqqaadha. Kun as bira yoo gad deebine page view isaa gara 176 jedha guyyaatti euro 400 wayitii hojjedhu. Isin galee asitti mul'ata viidiyoon isaa. Isin galee page view xiqqaadhaan euro 100 guyyaatti hojjedha. Kennamoo page view guddaadha. Baay'ee guddaadha kenna. Fakkeenyaaf kanarratti look page view 55 ka euro guddaa hojjetaa ture. Isin galee kun asirratti look page view isaa meeqa jedha? In mul'ataa mi ijoollee? Page view isaa 415. Page view 415 kanaan garanaa deemu. Okay, ammallee dhiifama. Look, page view 415 kanaan euro meeqa hojjedheera? Euro 372. Kunoo sirriitti halaaltanii argitanii. Page view 415 mul'ataami? Zoom ta'eera jechuudha. Akkana. Kennoo page view kenna baay'ee guddaadha. Geen turtii of keessaa qaba. Amanamummaa websaayitii kennaa waan jedhamu jira. Isin gal turtii websaayitii waan jedhamu jira. As gahuudhaaf maal carraaqiidhaan achi gahamaa. Guyyaa tokkotti namni hundinuu wayitii suuqii banatu, wayitii gabaa wayii banatu guyyama banate miliyoonaraan ta'u. Suuta deemaa ol ka'a. Isin galee. Inda gaamaami? Yaa akkuma sanii hojiin websaayitii illee har'uma kaatanii birrii 10,000 euro 10,000 euro 50 guyyaatti hojjettan kana beekaa. Birrii 50 birrii 10 hangaafa dhiifama bakka hin taane kaa'e. Hangaafa ji'atti birriin 500 gaafa naaseentu harqiyaa maal naaseene gaafa jedhu qaba. Isin galee as keessatti. So kun garuu ka ta'eef websaayitiin kiyya bara 2019 monetize ta'ee ji'atti euro 5,000 argachuu jalqabuun kiyya 2020 fi 21 waggaa lama booda. San dura ji'atti 1,000 argataa oola. Isin galee. Page view immoo hin qabu gaafas akkuma reefu isinitti agarsiise. Kenna hoo page view guddaa qaba.
silaa limited ta'uu baate kunoo waan an torbaanitti argadhu kun guyyaatti argataara. Turishoppiidhaan. Kun mul'ataa miti? Argitan. Kun turishoppiidhaan waan ani guyyaatti argadhu waan ani torbaanitti ji'atti argadhu turishoppiidhaan garuu guyyaatti argataa jira. Wanni xiqqaatteef maali? RPM kun ol ka'uuf maali? Hojii kennarratti plus hojiin keessan dhuunfaa keessaniin ilaala hubadhaas keessatti. Fakkeenyaaf bokkuu turishooppii ilaala. Bokkuu turishoopp googirratti sarchii godhame ofii keessanii akkanumaan callisaati bokkuu jettanii akkanumaan bokkuu fintabaas jedha. Turishooppii keessan galchina. Bokkuu fintabaas. Sinigalee fintabaas. Bokkuu turishooppii osoo hin jedhin ifam. Bokkuu fintabaas. Then okay. Akkanatti sarchi godhame. Kuno bokkuu fintabaas take solution jettee dhufti. Google irratti. Wanni akkana dhufeef maalinni yoo naan jettan bokkuu kanarratti barreeffama hedduu barreesseera. Isin galee hedduu barreesseera. Hedduu baay'ee hedduu ta'e bokkuu turishop gaafa jedhemaa zirziriidhaan naa fida kuno. Zirziriidhaan naa fida. Kuno detail isaa takka takkaan tokkoffaa irratti fide bokkuu turishop gaafa jedhe keessan hoon dhufa barreeffama gaafa baay'istan kuno blogiin isaas jalaan dhufa. Linkiidhaan nuun barbaanne. Googiliin websaayitii keessan gaafa jaalatu ol isinii baasa. Maaliif nama hedduu jira rizaaltii meeqa jira? Rizaaltii tokko irratti 10tu jira asiin 10tu jira. Gara rizaaltii 100tu jira bokkuu fintabaas ka jedhu kanaan jechama kanaan. Isaa maaliif ol ba'e kunoo barreeffama hedduu kan inni barreessi. Faayilallee qaba. Chaanaalii keenya subscribe argitanii gochuudhaan like gochuudhaan akkasumas isinii komentii jalatti kaahuudhaan isinillee haala kanaan barreeffadhaa haala kanaan post godhaa achi waliin ilaaluu gadi buufnaa maaliif ijoolleen VPN-dhaan laalaa nu rakkisaa waan jiraniif waliin ilaaluu kanarra hundinuu ofii isaa haa guddifatu. Yaa'u Noovembarii kana Telegiraama isinii qopheessinee jirra. Keessatti Feesbuukii isinii qopheessinee jirra. Warri Feesbuukii gurguddaa qabdanillee akkuma nuti isinii qopheessineef isinillee ammayyuu dhaabu waliin nu gargaaraadha. Wal gargaarree namni hojiitti haga ofii qaba. Amma garaada jedhuun oltuu jira. Kanaafuu viidiyoo kiyya har'aa ammayyuu gara weebsaayitii dhibbaa jira. Kanammoo maaneej gochuun baay'ee nama rakkisa waan ta'eef kanaafuu hundi keessanuu akkasitti wanni godhaa. Chaanaalii keenya subscribe godhaan nu asirratti waliin fitna jechuudha. Waan waliin turtaniif hundi keessanuu galatoomaadha. Warri gaafii qabdan warri miiting irratti gaafii qabdan immoo yaa'u kana booda gara gaafiif deebii kennaatti dachaana. Warri YouTube'dha asirratti kilaasii kenna xumura jechuudha.